Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa khalqi qawmii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafas umriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa ga'ee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa khalqi qawmii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafas umriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa ga'ee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa khalqi qawmii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafas umriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa ga'ee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa khalqi qawmii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafas umriin isaanii 43. Jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achi jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasii leenjisaa sayyidul amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi qawmii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafa sumriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achi jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasii leenjisaa sayyidul amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi qawmii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafa sumriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achi jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasii leenjisaa sayyidul amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi qawmii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafa sumriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqabu olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ba'u isaan diinii. Akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni. Hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni. Seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqe kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii. Kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii. Gaafa umriin isaanii 43. Jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhagahee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqabu olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ba'u isaan diinii. Akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni. Hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni. Seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqe kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii. Kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii. Gaafa umriin isaanii 43. Jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhagahee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqabu olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ba'u isaan diinii. Akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni. Hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni. Seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqe kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii. Kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii. Gaafa umriin isaanii 43. Jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhagahee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqabu olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ba'u isaan diinii. Akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni. Hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni. Seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqe kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii. Kan bifti gurraachaa kan keessi isaanii. Gaafa sumriin isaanii 43. Jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojii Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achiin hawwuu jalqabu olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ba'uu isaan diinii. Akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii. Gaafa sumriin isaanii 43. Jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojii Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achiin hawwuu jalqabu olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ba'uu isaan diinii. Akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii. Gaafa sumriin isaanii 43. Jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojii Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achiin hawwuu jalqabu olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ba'uu isaan diinii. Akkasiin leenjisaa Sayyidul Amiinii. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii. Gaafa sumriin isaanii 43. Jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojii Rabbii bira bu'uu gadi. Isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii. Beekaa gaafas godhee gooftichi guddaani muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaani. Jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaani. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ta'uu isaan diinii. Akkasiin leenjisaan Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaani mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi kawni. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafas umriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Qur'aana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ta'uu isaan diinii. Akkasiin leenjisaan Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi kawni. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafas umriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Qur'aana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ta'uu isaan diinii. Akkasiin leenjisaan Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi kawni. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafas umriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Qur'aana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii. Jara duwwaa ta'e jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ta'uu isaan diinii. Akkasiin leenjisaan Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii. Seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi kawni. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafas umriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhagahee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasiin leenjisaan sayyidul amiinii. Aqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera lamaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqe kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafa sumriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhagahee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasiin leenjisaan sayyidul amiinii. Aqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera lamaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqe kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafa sumriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhagahee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaaniin ta'uu isaan diinii akkasiin leenjisaan sayyidul amiinii. Aqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diinii seera lamaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqe kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafa sumriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi. Ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi. Gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi. Quraana dhagahee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii. Gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ba'u isaan diinii akkasii leenjisaan Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin siif jinni hukmi isaati malee hin guutamu diiniin seera namaaf baasuu hin danda'u namni seerri kan Rabbiiti gooftaa khalqi kawnii. Kan akka Bilaal faadha jaalalleen sayyidii kan bifti gurraachaa kan keessi isaa adii gaafa sumriin isaanii 43 jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi ilmaan Qureeshotaa xiqqaa guddaan hundi osoo kee waan haadhamaaf tolii gadi gaafa hojiin Rabbii bira bu'uu bade isa gahee ergaan sayyidal wujuudi Quraana dhaga'ee kalaamu samadii seera Rabbii gaarii waa hundaaf sanadii kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمن. اللهم صل على محمد صاحب الكرامة ونبي الرحمة. اللهم صل على Bagumarran ta'in ergamuun isaanii beekaa gaafas godhee gooftichi guddaanii muumintoota xiqqoo tahan lakkoofsaanii jara duwwaa ta'eef jabinni imaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaanii gaafuma amanan awwala duraanii achinaa'uu jalqaba olaantummaa diinii aqiidaadhaan addaan hin ba'u isaan diinii akkasii leenjisaan Sayyidul Amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun nama gallaanii mootummaan kan Rabbiiti mootiin.